Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashamar kafuni wa lomuki ya gutu. Jira jurtu wa mantifku ta'na sowa linko din. Baga jirata na sini jada. Vija chu maal jichu. Yuja chu maal Elli jichu maal jichu. La majlisa rabia kan jada mufunda isa. Toko toko nka ni sini. Ifa godu da haga danda eni. Iti anso na motu yu. Majlisa rabia nku nabati kinis afurtamati. Hada jala iti tekaate. Sababu niza oso sila Abbaa tiknisa sodomaa godhatte mitura saddeet yookiin sagal godhatte gatiin isaa kan kanaan wal madaalu jechuudha. Walumaa galatti abbaa teekinika afurtamaa tahee akkasumas sodoma tahee meeshaaleen inni qabu afur afur jechuudha. Makaddaan afur, Xiqqaa'aan afur isin galee walirra saddeetii, teebiliin immoo tuyyuu yookiin immoo xaawulaan guddaa tokkoo fi Xiqqaa afurii shan jechuudha. guddas tahe xiqqaa tahe asirratti wan isin sirri beekuu qabdan sababni v tahe fi kun akkuma isin asitti argitan kana asirraa jalqabe aaaahhh. jechu kun mitira tokko tokkoon mitira lama jechuudha hanga tikkaa aalammataatitti asitti ammoo rukni yookiin zaawiyaan kun misira lama asitti isii tanatu v godha jechuudha garanatti ammoo tokko walitti mitira lama yeroo hedduu ka dalagamu majiliisni eh, mitira lama walirratti kan dalaganiidha jechuudha tokko tokko qofa mitira tokko tokko ka godhan malee hundi isaanii mitira lama lama bakki ammantaa itu rukniidha isii dhabbiita goote rukni, da, da go eh, rukni yookiin zaawiyaadha isiin tuni. asirraa mitira lama irraa zaawiyaa yookiin rukni namoota mitira lama walumaa galattuu jechuudha dhooqa keessatti yookiin ruukni keessan waan dhumatufi kun asirraa kaase kunii ileen xiqqaa kanaatti mitira lama sirritti fagootanii wanni hubachuu dandeettanii yoo mitira jahaa tahee uv malee eellisniin ta'u sababni isaa dirqama jahaan tokko yoo xiqqaate mitirri isaa dabaluu qaba yookiin ammoo tuyyuu mana keessan. akkaataa mana keessaniitiin mitira saddeet akkasuma immoo tuyyuu waan isinitti muuqa bakka kanatti majliis arabaa dheerina lafarraa olka'u qilleensarraa qofa osoo hin ta'in gorfaa kennaaf hagamtu nu barbaachisaa takriiban jechuudha gorfaan irra caalaa ijaaramu biyya kenna keessatti shanii fi asitti nama tuyyu. waa'ee jechuun kanaa irratti yeroo san aduun waan bira aduu keessatti akka hin dandeettee waraabdaa jedhanii na gaafatanii sanii fi dhiifaman of kolchaa saniin jedha majiliis arabiyaa manni jechu saalonni keenya xiqqaa ka jennuun shanii shan yookiin shanii fi afurii isaaf ammoo tuyyuu murtaahan jechuu ka gahu majiliisa torba yookiin sagale. torbaa wanni saddeet maaliif hin goone yoo naan jettani zaawiyaan yookiin rukuniin suni lama taatii sababbiin isaa isii cinaa waan tahuu qabuuf jecha majliisni biraa mitirri tokko haa ta'uu mitirri lama haa ta'uu itti daballee tahuun nurra derqama waan taheef torba yookiin sagal sababni aan akkasii isin jedhee fi gaafa torba tahee jahaan kanarratti mitirri meeqa idaana sadii idaana sababbiin jahan kanarratti sababbiin isaa bakka kanaan rukni yookiin mataan isii tuyyuu takkittiin mitirri lama waan taateef. mitira jahaarratti lama yoo idaanee saddeeti mitira tokko yoo cinaan itti idaanee zaawiyaa yookiin rukni isaaniirratti tokko taa'u waan qabuufi walirratti mitira sagal ta'a kunoo amma abbaa afurtamaatinni kun baay'ee guddaadha lafarraa ol ka'aadha mitira jaha qofaadha kan isiin ajajattee dalaysiifatte yaareet osoo mitira abbaa mitira sagal godhatte hedduu jechuudha mana isii guutaa fi garuu mananii hanqate akkamitti beeyita asirra achitti jechuun keessa waan hin oolle Erginne qaaman jechuudha ofii kenna dhandhee kennee fi warra mana geeffate kan geeffateen warra kenninee waan deebinuuf ni argina kaamuraa waraaboo ammoo yeroo marasitti mijatu sababbiin isaa jechuudha aduu oA karaa imaltee deemtee. kaameraa namni deemu sun illee si hifata jechuudha namni ati amaanaa itti kennitee ergitu amma ayyuu jechuu yeroo kana aduu keessatti akka mamatti dandeettee rabbiinsi dandeessisee teettee obsitee waraabda aduu aduun seenaa carqiin majiliisa kanaa carqii tokkoffaadhaa boondidiin tokkoffaadhaa kun carqii makiyya sanii wal keessa asitti ammoo tuyyuu carqii barruu kam akka majiliisa rabaasan ni beeytan jedhee yaada e, isa gubbarratti haadhatu filatee sinigalee isiinii kalara kiyya filatti kalara majlisa kiyya kasin dur buleyen kiyya base filatte garu ammotu yu irratti yo dande te designi nazi jiri jette designi kalara kana gone me asuman filannon kiyya ho akami jalattani sinin jara urdutu ta fi kabajamto kiyya baye turi le danda mi dagina fille manalle heddu jechun ipsa akasuma motu yu makadani satuni le gurdatte dufte jirtie kadura sanit yesontite koturte namni sagal saddee ajajattan xiqqaa alleen irratti torba isinii taati isinii galee xiqqaa alleen torbaa 27 tuun afuriin jah jaha lamatu si dabalama xiqqishuma ka guutuu hanqata jechuudha kanaafurdiiftoota fi kabajamtoota kiyyaa namoonni meeshaa barbaadan hundi keessanuu meeshaa qofa osoon tahin wanna adda addaan ajajachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyya duwwaa sagal torbaatamii saddeet. kudhashan torbaatamii lama torbaatamii shaniin na dubbisaa isiniin jedha sababbiin asitti jechuu kolfeef waan biraa sagalee irra isinii qabe nama tuyyuu baqqaa na foggoree na natti jiraa aduu kana keessatti akkamitti maaliif kana mara idaa qabda. qabdaa Baqaa jechuun mana argata aduun sirrii hoo'aa kana qofa doonii ta'iin majilisa sadihi lama geesse ka'ee sadaffaa dha. Asitti ammoo anuuyyuu dadhabee haasaa haasaa hattan jechuudha. Ka'ee meeshaa kana yeroo agarsiisu banee hundi isaa zip hojjetame jechuudha isinigale.

ra galchu na godu sin le wor idani jiru rabbin ida sin ra kafalu in hin gamina hi Allah hundi wor yaada heddu qabdan wor rabbi fedetu ta waan he fitas gabba sin kanaafurdoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa namootiin waan adda addaa ajajataa jirtan hundi keessanuyyuu fedhii keessan haga robbiin na dandeessiseenshaala isinis du'aayiina akadhadhaa robbiinadandeessisu isiniif guuta jedhee abdiin qabaa yoo robbiin na gargaaree jedhee gargaarsa isaatiin malee wanni ta'u tokkoyyuun jiru namootiin hedduun jechuudha ijoolleen meeshaalee bitattanii akka dhamsaatti meeshaa faayidaa isiniif qabu bitataa jirtan hundi walaan akka kallaa xaa'a akkasuma immoo galaayya bishaanii meeshaalee jechuudha maabraatiilee yeroo danda'anii keessattuu maashina foon daakuu asitti baay'ee jechuudha bareeda shinkurtiilee daaka foonillee isa maabraatiitii fi akkasuma isa harkaa inni daakaa wantoonni akkasiisuun fa'a baay'ee bareeda isin jedhaa maalif jennaanin isin fayyadaa yeroo qophii yeroo iidaa wanni akka eelee daabboo fa'aa ammas jechuudha firiijii akkasuma gassaalaa talaa jana. gaafataa jirtanii gatiin isaa haga barbaadillee yoo dabale sharafa wajjin malee wanni inni adda ta'e tokko hinjiru Sinii galee sharafa wajjiin malee waan inni adda ta'e tokko hinjiru jiru. Firiijii bareedaa jechuudhaa isa jiddu galeessa tahee dinaara yookiin immoo dinarri duubaan yookiin riyaan suudara biyyaa 3,500 kan bakka itti boontu ittiin gadhiin bitatamee akka bira sanitti isin itti maa. Akkasumas suuqa achiilee dhaqaa gaafa dha. Meeqaan jira jedhaa adda baasa. Kanaafuu raabulaa fayyaan faaya kootta ajajadhaa oromoo koo guutuu dha.